Rahmataaf nageenyi alaa nabi zaynii ka Rabbiin san faayee haala gaarummaanii geessee si taasisa. Haalli gaarummaanii jannata keessatti ollaa nabi zaynii, jannata keessatti ollaa nabi zaynii. Haala jechuun bara akka ittiin wassafamu ilmi namaa kuni bu'aan isaa guddaa takkumaa lamaanii waa hedduu argatta haalli kee tollaanii. Yaa Rabbi nu faayi haala gaarummaanii, yaa Rabbi nu faayi haala gaarummaanii. Dabaltii argata umriin namaa kuni ollaa tokko gootii walgahis dhufnaanii mizaana ol fuutii qiyaaman geenyanii Rabbiin si jaalata haalli kee tollaanii. Naamusa godhadhuu Rabbii kee waliinii ajaja hojjadhuu dhorkaa hin tuqinii azaaba sodaataa jannata hawwuudhanii jaaladhuu hojjadhuu ibaadaa Rabbiidhaan uffaa hin geessinii. Nabiyyii kabajii karaa isaa waliinii jaalala nabiyyii dursi nama kaanii rahmatan rabbuusi maqaa dhageenyanii callisuun rakkoodha bakhiila tahanii callisuun rakkoodha bakhiila tahanii. Tola itti oolii haadha abbaa keen balfinii aanaa maxxanfadhuu milkaahuu feenanii guddaaf qiimaa kennii xiqqaa hin xixiinii rakkataa gargaarii hiyyeessan jibbinii. Faayamii argamii jagnummaaf obsaanii arjaa namaa tahi shukriin dagatinii jechaanis qaamanii amanamaa tahi mataan jabaatinii dhugaa qofa jedhi soba kee makinii. Murteef dhiyaannanuu adliin dagatinii irra namaaf dabri mucuca namaatiif beellaman qabinii arraba kee tiksi naman hamatinii jaaladhuutii gorsi musliman jibbinii, jaaladhuutii gorsi musliman jibbinii. Salaata salaatii yeroon dabarsinii gaaritti waa hiloomi qabeessi sirreessaa atkaraa dabnaanii waan bu'aa siif qabu dubbisuun dhiisinii horoo kee jabeessi guurteen facaasinii. Nama si dubbatu affaan dubbatinii gurguddaaf dabarsi taraa hin saaminii khayrima dubbadhu waa hundan laaqinii qabatama malee shakkiin odeessinii. Murtee tokkoof kaanaan filannoo barbaade Rabbiif salaatunii salaata istikhaaraa rakaa lamaan sanii boodan nadaamoftu Rabbi siif fillaanii Rabbi nuuf haa kennu sabaata yaqiinii. Dogongora keetiif dhiifama jedhiini istigfaara godhi callisteen dhiisinii salaama facaasi ollaan rakkisinii ija gad qabadhu yoo nama ziyaartu mana kee laalini. Keessummaa kabaji seeqi hin aarini obboleessaaf tumsi haqa sirraa qaba keessattuu muslimni waan booda sheenoftu dhiisi hin dalagini qulqullina eeggadhu yaraa hin tahini. Ganamaaf galgala zikriin dagatinii mirga irratti rafi halkan hin turinii bismillaan eegalii nyaata jalqabnaanii jedhi alhamdulillah xumurtee jennaani. Alhamdulillahi xumuradhe ani jiruu teetas godhi fuula hin guurini haala gaarummaanii haqa Rabbiif malee baay'een dallaninii haqa kee eeggadhu dayyuusa hin tahini. Alhamdulillahi xumuradhe ani jiruu teetas godhi fuula hin guurini haala gaarummaanii haqa Rabbiif malee baay'een dallanini haqa kees eeggadhu dayyuusa hin tahini.